Si heerumuu hin feene. Faay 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 faay. Alee prank dha. Prank dha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota maatii chaanala Faayoo Har'a obboleettii yaadu Itoophiyaadhaa dhufe jeetiin. Wal jaalachuu turree jeeti hanga isiin aartutti hin dhiisuun. Inni na jaalataan jaala. Eewwa jaalallee kiyya. Jaalallee kiyya Jaartiin Itoophiyaatti qabu naan jaalachuu jee. turree. Jaartiin qabu naan jee. Eewwa San booda hanga isiin aartutti nu faana turaan isin jaa. Kana akka jaalattanii isaanis abdii takkaan ofirraa qabaa. San chaanala kanaaf haaraa ta'anii jiru like, share, subscribe godhuun dagatinaa keessattuu gaa. Faayoo hanga isiin aartutti. Irra keenya hin dhoyfannaa taa'e. Hayyee dhufte. Boombitti dhoofna isiin sin beektu. Raaju. Akkami? Amma galte? Amma gala? Amaan dhufe gaazexaan kanumatti hin gabbaadheen. Dadhabeetiin dhufe. Maaliif akka Akkam obboleetti? Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Fayyaa. Jirta. Tolfadhu taa'idha. Tolfadhee bar. Wal bara daala isiinis obboleettiyya. Isin moo? Eh. Haay. Wal baradhaa. Obboleettiin ani hin beekne ni qabdeedha. Egaa warra keenya dilaan warra keenya jettuudha. Warra keessan keettuu sanirraa ree hin ganumaan beekana fakkaatti. Tiyya isiin obboleettiyya ammaan tanaan barra akkuma ati gabbaatetti na bilbilanii namni silkiin haariin irra buutee gun kottu na fuudhi maal naan jette magaalaa keessa eenyu jennaan bara akkana haana faayoodha naan jette. Faayootan jennaan bara na obboleettiiti. Obboleettii faayaa ni qabda? Egaa bara isiin obboleettii nyaatti akka shoodha haayi taa adeera kiyyaatti faayoodha. Tanii ani hin beekne moo? Isaa moo? Obboleettii isaa. Ati na ni beektaa ree? Beekan jaartii isaa jechuun man dhagee malee. Jaartii isaa jechuudha dhageessee dhufuu dhufte osoo naas hin beekin. Duuba immoo waan nyaattuu fi waan dhugdu faa seefannoo cufuu cufaa bira qayyartaa seefannoo. A'aa dhisi dhisi akkanumatti hin ta'a. Maal nyaattuu faa dhugdu faa gabbeessi fitu? Laalaa nyaadheetiin dhufee dhisi. Eessaa nyaata? Bara mantanaan ogguun ifin kaachuma magaalaa keessaa baasirraa ogguun buusee fiduun Ayyaa. maxaamatti kaamesee achumaan. Ee maxaama nyaannee dhufne bara. Achumaan nyaannee Si beekne moo? Haay. Egaa nama hariyaati haa amantiidha. Yoo Galchirree cufaa manatti maan galchirree maa maxaama geessita eegasmaafuu. Atis magaalaa keessa qottee jettumaan achumaan siis hin kujee Ayyaa. maxaama geessee achumaan nyaannee birraa dhufte. Bu'aa huccuu waan jijjiirratti faa seefannoo. Huccuu dhisi dhisi tanumaan hin ta'a dhisi huccuu. Haa huccuu Maal bakka huccuu namaa rakkoon qabu qofa haa. amma eega ka biyyarraa dhuftu taate tanaan karumaan deemanii dhufan malee tanaan mana keessan tattaanan ammusumaan salaam iyyeetiin baaltoon gattaa'e. Ahaa baaltoon hin taane doona. Baaltoo alumaa iyyaan gaa isaanumaa iyyaaniif yaanaan malee maa dhipheena nuti diruma keenya kaayyanna akkuma galle. Huccuu mee shaantaa isa lallaatuu nuuf taa firaa jirtu kan ta'e. Tayyib sittiin kan naa mire Uffadha. maali? Aaree anaaf addaati uffadde akkamiin godha? Haay maali jecha an jaartii obboleessa keetiiti na shakkitaa uffata kee shakkitaa? Bara haaree bakka haaree. Laalaa hin fadhan dullacha dullacha wanti namni waan namni uffate wanti dullacha. Hayileesh. Ayyee rakkoon qabu bakka dhisi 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 bakka dhisi naatu boru magaalaa geesseetiin. Jaartii obboleessa keetiitti balfita ati hirmaata ajaa'ibaati uffata obboleessa jaartii obboleessa keetiitti balfita. Bari inni aaree anaa bituu hin ta'e. Harii akkam? Bakka dhisi naatu Aaree magaalaa dhagee Akkasumas baaltoon bulta. Baaltoon hin bulee hin fadhu an huccuutan. Maali? Jalaa qabaachuun wantu karaas ka taa'uuf rakkoon qabaatee jiru. Bara obboleettii tiyyaan siif hin yaade obboleettii isaa Bari taate. hin fadhu hin ta'e. Dhiqattee dibattee akka namaa ta'e isaan siin jee malee ani hammeenya biraa tokko siin hin jenne. Uffata namaan uffadhu an. Kalaas dhisi namni haareen biyyaa dhufu meetaa xiqqishoo. Amma ani duba tanaan obboleettii tiyya taate uffata tiyyaa hin feene. Naa haa jechuun xabiyaan namaa waladdaa. Xabiyaan namaatis waladdaa. Bakka rakkoon dhiisi. Amala siidhaa akkasumatti dhiisi ijoolleedhaas. Ta'i bara mala waanii dhugusi kan nu jennaan alatti nyaannee dhufne uffata si kan nu jennaan uffata asirratti kan nu nyaatti. Anis uffata namaan fadhan. Ati dhugumaan obboleettii isaati ati immoo dhugumaan obboleettii ta'eeti dhugumaan biyya irraa dhufte isi. Ee isiin taateera kiyyaa xiqqoodha. Taateera kiyya xiqqaati. Isiin dheengadda. Ani nama nu akkam akkamtiin amanaa namaan ani hin beekne hoo gaaree Ati akkanaa. akkamitti adeerran kiyya bakka hedduu jiran haati hunda beekuu hin dandeessu. Leeshiin hin dandeenye jaartitee tana warra keessan hunda ni beekaatu nu obboleettii ta'e isinii miti. Gaafa naaf itti ol fuunu malee isin. Biyya faajii warra biyyiti jaajiiree akkasirra. Biyya teeti isii nama. Bicha naafisii wal fakkaan nu gartu. Ati gurraacha isiin diimtuu isaa waliin dhufte yoo biyya kaatee malee. Haasee gaa faayo. Barisiinis faayo ragaa maqaanii. Faayo. Faayo lama bar moggooteetti gaa. Faayo. Isin har'a numa dhuftan ammoo takka fa'aa jetta takka jaarsa keetiif hin mirroo jetta ani wooma isin mana kan keessa waliin tatte. Mee dhaabbaddu obbolii mee dhaabbaddaati. Waan ati asii jirtu naan galle. Waan isin jallamee teessu jirtan naan galle. Maal? Akkam jettee mana kana lafitti? Maal jechu jirra? Ani maafin galle wanti isin teessu jirtan. Akkam jettee na fidde duraati? Akkam jettee si fide? Ni irraanfatte. Akkam jettee fidde boo? Maal si taate isin? Obboleettii jafa. Isin hoo maal si taate? Isin moo? Isin bas jaartu. Jaartiin qabu naan hin jenne. Laa haa jaartiin qabu waa'ee jaartiin inni haasee hin jiru haatis maal taate? Hin qabu hin jenne ati. Laa waa'ee jaartiin namni haasee hin jiru. Amma haatis dubbiin walitti dhoosin yaa faayi maal taate? Maal haasoo jirta sa'aati? Naaf hoggalee baran. Maal Takka obboleettii tiyya jette. Takka mirroo tiyya jette. Takka maqaa kiyya maal tiyaan taa'u fa'aa. Ani na jaalata ni beektaa? Maal si jaalata ta'u? Ani Maal si jaalallee isaa jaalata? haa Itoophiyaati. Jaalallee kiyya ture Itoophiyaatti. Akkasii jettu kun dhugaadha. Dubbii walitti hin balleessin qaamaan taate obboleettii. Ati Naafi ati wal jaalachuun ture Itoophiyaatti. sun dabarte gaa durii. Duri. Eega. Siin jaaladheettee na finne. Waan moo mana maaliif fidda ta'e dur biyya wal jaalattan amma akkamtu mana kiyya qabdee naaf fidde re'an. Bakka dur wal jaalanne amma silkiin haariin irra buutee obboleettiin na jette ogguun dhaqee gabbee fuudhu bakka baasaatii kunuu isiidha. Maal rakkoo qabdi nu bultee adeemtu. Dhala akka teetiiti. Waay. Dhala akka tiyyaa waan dhala akka tiyyaatiin tijee haa ta'e silaa. Jaalallee kan beekan akkana. Hee. An jaalallee kiyya inni. An Kootti heerumuu dhufte amma itti heerumuu dhufte. Ni hunqaan fattu naafaan keessa jaalallee kiyya. Jaalallee kiyya wal jaalachuu Xiqqishillee qaanfattu. Wal jaalachuu ture. Duruu si dhiisee deemee amma maaltu jala si fidee waatu baalagummaa ta'eeti jala Laa si atis fidee. kaa kabaji. Ati jaarsa maaliif kabaja? Dhalaas kabaji. Usate afaaniin caalaa kanaan jaarsi jaallatee Gurbaan Abaan irraa achi jaalallee kiyya. Faayi. Jaalallee jijjiirni beekamu. Laa gurbaan jaalallee kiyya rakkoo fali. Na dhagee gaa. Abochi mana. Maal? Dhagee. Dhagee gurbaan. Mana kiyya dhuftee moo jaalallee kiyya jettee? Jaalallee kiyya gurbaan Bakka Itoophiyaa wal duraan jaalachuu ture wajjin turre. Duba amma akkamtoo mana kiyya naaf jedhu. Amma immoo Siin baanaa bara amma Khalaas. akkamtoo mana kiyya. Yaa bani jaalallee kiyya si jee dhaabbadhu. Dhaabbadhu. Abone gadhiisa kaati. Amma isin bar mana kiyya dhuftee na fiigu jirti hin argitu. Sitti fiigutti hin jirtu ati ma faayi gataa egaa kottu. Maal taasisa? Kottu gataa hime. Bakka egaa ta'e kaa edanu bulteetti boru deemta. Ati isiin edanu haa bultu. Maal bulti? Biyyi jiru tun biyya namaati. Maal bulti? Dur biyya wal jaalattanii. Khalaas wal jaalannaan gataa egaa kura. Maal taate? Obbali dhagee. Maaliin dhagaa? Maal si jaalata? Amma bas dhiisee dhufee mee? Isanii Kottu fudhanii mana kiyyaanarra. Kottu. Na dhagee gaa gallakkisi gaa. Gallakkisi. Aboo eegichi kottu. Bar jaalallee kiyya si jaalladha. Obbali maal taate? Bar jaalallee Ni kiyya. jaalattaa? Isii ni jaalattaa? An ammaan. Narratti jaalattaa? Na jaallattu. Kottu biyyattu si dhiisee si jibbee moo ni jalan ariftuu maallee? Laa na jaalachuu ture deema maal Jechuun taate? dur wal jaalachaa turre. Khalaas isii dhiisee immoo. Sa'aatii waan qaanfattu yaaboo. Aboo gabaa dhugaa. Wal jaalachaa turre jechuun qaanfattu xiqqishu. Khalaas Laasii fi ammaan. Maal naa hin Qaadhima hin qabu jeen na fidee. Qaadhima akka? An jaartiin illee hin qabu jeen na fidee. Duba inni akkasii jawaati jala deemtee tuma dhufta. Kan namni takka illee isa bira hin jirre. Nin jaaladhaa bari isa nin jaaladhaa. Nin jaaladha. Amma sun Nin jaaladhaa bari isa. Mee gad dhaabbadhu qabaa gad dhaabbadhu qabaa. Ati bargaasii girgirri qabdaa. Abochii kana duraa. Gad dhaabbadhu mee. Amaala kan Abochii kana duraa. Hotu Khalaas na dhage eega isiin akka jette haa niin fuudhaa akkam irraa. Maal fuuta? Abochii kana duraa. Aboraa jichii kana duraa. Lola feete duraan obboleettii kan jeemti. Khalaas dur fireendiidha sittiin himuu qaanfadhe. Maal qaanfatte? Sittiin himuu qaanfadhe. Akkam ta'uu qaanfatte? Na jaalachuu ture na jaalachuu ture. Eewwa ati. Atileen teeruun taareen malee. Wajjin ermee. Amma kan inni ana Wajjin jala ermee maal fidda? Maaliin finne dhaabbadhaan eegaa sillachuu ture. Eessa deemsa? Jaartiin qabu naan hin jenne. Jechuun bakka Girgiriin dilloo kana amma jaartiin qabu jettee na fidee mi'aan akkamiin taate? waa takka hin taane jirtu. Ati immoo na dhage isii gitu waan akkas ta'e bakka asiin fuudhaa uumaa rakkoo qaba. Bas heerumaan dinne duraanuu siin jaaladhaa mi? Maal seerumuun fene? Faayi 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 na dhage firaankiidha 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 amneen biyyi sana gallakkisi gallakkisi. Ayitana inni jiru ayitana inni jiru. Khalaas gattee gattaa ijaan. Hai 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 hai. Eh? Maali lafaa dilloon? Ilma namaa siraan maal jeertaa? Dhugaa miti amma. Amma dhugaa malla. Amma gaddi isaan beekamani. Alla alla. Attana eenyu eenyu ablee tana eenyu duroo kan sila. Eh? Ati dhugumaan amma tanuma namni ruuqaate. Aboo afaan narra ciccee calqii. Aboo narra achi Maal lafaan ni Narra calqa. gattaa egaa amma lammaffaa sin diriin ana olkee narra gattaa. Tan eenyu duruu haate? Isiniin dira gaanyu ni dira silaa. Tanaan duruu haate? Beeku isin narra achi qaltiru. Isin lachuutuun akkana akka mixaatti sittiin akka wayitti isin akkana goggoda. Leeshin qaanfattanii haa ta'u baaka mana hojii seentena. Akkuma nan gabbee moo'ee bitadha jee. Haa jechuun nuti na dhagee. Piraankuma sirra diranii. Aboo biraan keef jinni beeku hojii qabneela. Ijoolleen- Laan akkana maraadhu mooree. Ijoolleen taan mana kan jirti diraama. Duba dilaan akkana maraadhu Diraama mooree. diranii. Quba Joon direeyyaa bilee tanaan akkam ta'a? Hayati ati kuma. Ati waa ableef jettee ableef jettee kam ibsa? Ani maalti quba kabaree magaalatti hin gabbee. Piraankii siif dalagee. Biraan yoo nama diree akkam taata jee ilmoo namaa tana. Ablee ati ablee fudhattee silaa namni duruu haate. Ta'ii batu yoon si diree hoo. Ablee fudhattee kam nama deemtaati? Atoo yoon si diree hoo mee maal lubbuu teetiin Waan yaadee ta'e- isa dubannaan na cee. Waan ta'e osoo nu hubatiin akkamitti ablee fudhattee nama ceetaati? Hubachuuf jinni isin lamaan mana keessa taa'aa hin hubadharee ansuma direetuma kalaas. Kara cabtee baasuudha Silaa malee. heerume nama jirta? Silaa heerume ani jaarsuma tokkoon kophaa xiyyeeffadha malee Tokkuma. namaa walitti hin fadha. Bakka ani heeruma. Bakka Inni heerumta. Ammas dhuguma seensisa. Mee amma haala nama achi bara. Bakka saniifuu gaa.